Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya akkam sa'aatii kana geessan gorsa tokko qabadhee isiniif dhufeen jira. Yeroo mijaa hin eeggatin yeroo makkana fudhadhuu mijeeffadhu jedha. Egaa yeroo mijaawaa eeggachuun nurra hin jiraatu. Gaafa yeroon naa mijaaween hojjedhu. Gaafa yeroon naa mijaa'een waan akkanaa godha jechuudhaan sa'aatii kee hin gubin. Yeroo mijaa'an eeggadha jechuudhaan sa'aatiin sitti hin deemin. Yeroo makkana fudhadhuu mijeeffadhu. Sa'aatuma qabdu kana fudhadhu mijeeffadhu. Waan darbee irraanfadhu garuu irraa bari. Waan darbee irraanfadhu garuu irraa bari jedha. Wantoota hedduu dabarsinee jirra. Badas ta'e gaaris ta'e garuu wanta darbee kana irra deebinee yaadachuun nurra hin jiraatu. Irraa baruutu dirqama jechuudha. Irraa barree bira darbuu qabna. Nama si amanu gonkumaa hin sobin. Nama si sobu gonkumaa hin amanin. Nama si amanuun gonkumaa sobuun sirra hin jiraatu. Nama si sobus gonkumaa amanuun sirra hin jiraatu. Wanti of duuba si deebisu ilaalcha mataa keetiif ati qabdudha. Wanti gama dudduubatti si deebisu, wanti gama dudduubatti si harkisu ilaalcha mataa keetiif nuti qabnudha. Ilaalchi nuti mataa keenyaaf qabnu gara fuula durattis nu dhiibuu danda'a, gara duubattis nu oofuu danda'a. Garuu ilaalcha gaarii mataa keenyaaf yoo qabaanne gara duubatti osoo hin taane gara fuula duratti deemuu dandeenya. Miira kee to'adhu malee hin gabroominiif. Miira kee to'adhu malee gabroomuun sirra hin jiraatuuf. Miira kee wantoota adda addaa to'achuu qabda garuu gabroomuu fi hin qabdu. Miira keetiif yoo gabroomte namni namaan gabroomurra miirri kee yoo si gabroomse irra hamaadha. Kanaafuu miira keenyaaf gabroomuu nurra hin jiraatu. Jiruun kun akka bishaan garbaati. Inni yoomillee hin tasgabbaa'u. Sumaatu akka itti daakan barachuu qabu. Jiruun kun akka garbaatti erga jenne hin tasgabbaa'u. Sumaatu akka itti daakan barachuu qabu. Haala itti keessaa baatu jireenya kana barachuun dirqama jechuudha. Egaa jireenya keenya keessatti jireenyi yeroo takka gammachuu, yeroo takka gadda. Gaddaaf gammachuudhaan kan guutame. Garuu nuti haala ittiin jiraannu, haala ittiin kaayyoo keenya ittiin galmaan geenyu, haala ittiin guddannu nutu mijeeffachuu qabna. Galatooma.